Kanu biadu agagadi nuwal malekam nuwa oren girte fanabati dire abaf nuwalirai dala duftu fakitani ewala chu kolara Janna kada barte kushena karo rodor kanna warumma timbona agayongwal kokona wali jarre wal tunna malamari janna kada barte kushena karo rodor kanna Zenu Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bolion Oromo kan Islam kan Kristiana TV ka waqifata hundi kaysanu arra rakon juar qab mali qabti yaturain dubachu dema tanafu namonni akasenani barbada share goda ti sirba kanan sani sena yetu rakinni juar qabu mali qabti yaturain dubachu dema tanafu namu sena akasitti raha soina yetu galatoma Dirre habab nu ifirrai Nala duftu fakitane Ya Janna kada barte pushena otaro rodor kanna warumma timbona agayongwal kokona wali jare wal tuna malamari janna kada barte pushena otaro rodor kanna arrera konju armani te turadu banna shergoda Jibril lenjan sakalu Oromumanu chalu Nutis nama wali jarre Agam sonu takumma Oromumman Mulle Lalle yo lille lolle karundoi no lille lolle wali randai no esalle
fushena otaroro dorkana Oromummaa timbonna dhagayuun wal bobbonna wal ijaarree wal tunnaa mala marii hojjenna dadabartee fushena otaroro dorkana Hajiranu iftane awwala waatu salla dabrofata sarbamne orota darbamne waanuma bitani biti inordofnu waa norma wanjara tokkotaane komadine ati konu oromummaa dandabarte dile ubanne dile yorati wali dile walirrande noeselle dandabarte dile ubanne dile yorati wali galle nimil koina wani anne Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan Oromoo kan Islaamaa, obboleeyyan Oromoo kan Kiristaanaatii fi kan Waaqeffataa hundi keessanuu salaamtaan tiyyatanoonni irraa buqqaate akkuma yeroo biraatti lafa jirtanitti sinaa ga'u. Har'aan tana mata duree addaatiin hin gad dhufee jira. So namni hedduun akka seenus wanni hin barbaadeefsani. Tamsaasa Feesbuukaa kanarratti waan deemaa jiruu fi duula adda addaa kan deemaa jiru hundaa'u daawwachaa laalaa dubbisaa jirra. Rakkoon Jawaar qabu maali? Arra Jawaar irratti xiyyeeffachuu deemaa jechuudha. Rakkinni Jawaar qabu maali? Maaliif duulli kun Jawaar irra godhamuu barbaachise? Dhugumaan Jawaar maali rakkinni isaa? Cinqiin irrinni Jawaar qabu ka Oromoon kun irra bobba'u jirtuuf, ka Oromoon kun irra duulu jirtuuf, ka Oromoon kun irratti qabsaa'u jirtuuf Oromoo gunjee beeka Oromoota jechuu xiyyaa miti. Warra maqaan Oromoo kan keeysi Oromoo hin ta'in. Warra afaaniin Oromoo kan keeysi Oromoo hin ta'in namoonni maaliif Jawaar irratti duuluun barbaachise? Maaliif olola Jawaar irratti oofuun barbaachise? Maali rakkinni Jawaar? Tan jettuun gadi fageenyaan seenee keessa seenee laaluu barbaadaa jechuudha. Jawaar Mohaammed fi OMN jaarmaya. Jawaar namaa fi jaarmeyni waan garagaraati. Namaatu jaarmaya san jaarmaya godha. Jawaar arra OMN jabaatee akka sossoo'u qooda guddaa nama keessaa qabuu fi hangafa itti yaamamuu danda'u. Kun wal nummamsiisu. Rakkinni Jawaar qabu maali? Tan jettu seenuu kiyya dura warri Jawaar irratti bobbahaa jiran kun warri olola adda addaa kan Jawaar irratti oofaa jiran kun himannaa adda addaa maqaa adda addaa taajjabbii adda addaa maal adda addaa oofaa jiran kun kaayoonii fi galmii isaan deemaniif maal barbaadaaf Jawaar irra bobbahaa jiran sodaan isaan qabanoo maalii Jawaar irraa tan jettuu fi rakkinnummaan Jawaaruu maali? Tan jettu qubatti laachuu fi bakka san hooyisuun barbaachisaadha jeetiin itti amanee jechuudha. Wanni kun Jawaar biraas akka ga'uun barbaadaa warra rakkoo akkasii Jawaar irra bobba'an biraas akka dhaqu maqaan barbaaduuf sheer godha. Rakkinni Jawaar kan armaa gadii kana. Rakkoon Jawaar qabu Oromoo tokkoomsuu jaalachuudha. Rakkoon Jawaar qabu Oromoo bilisoomsuu fadhuudha. Rakkoon Jawaar qabu wayyaanee shoororkeessuudha. Rakkoon Jawaar qabu mootummaa wayyaanee diiguu fi mootummaa Oromoodhaa jaaruudha. Rakkoon Jawaar qabu Oromoonni qabeenya isaaniitii fi beekumsa isaaniitiin akkaaniif dura tarkaanfatanii galma gahan taasisuudhaaf halkanii guyyaa carraaqu. Rakkoon Jawaar qabu dhugaa dubbachuudha. Rakkoon Jawaar qabu waan biyya keessa jira ummata ala jiru beeksisuudha. Rakkoon Jawaar qabu ololaaf bakka kannuu dadhabuudha. Rakkoon Jawaar qabu ummata sila nama dura deemuu malee nama booda deemuu hin beekne if jala oofuudha. Isaan jala deemuu dadhabu. Isaan if dura aansu.
rakkoon Jawaar qabu cicha waada waan ummata seen irratti haga lubbuun isaa wareegamtuu fi hanga kaayoon isaa galma geessu irra cichuudha. Kana rakkoon Jawaar. Rakkinni Jawaar qabu rakkoota kana. Warri rakkoon tun hirriba dhorkite Jawaar balleessuudhaaf wal jaartee lafa jalatti deemaa jirti jechuudha. Oromoon tanaan shororkaa'uu fi mufachuu fi takkaayis akka malee walaaluun qabdu. Osoo Jawaar rakkina anaannachuu Oromoodhaan qabaanne ka Oromoon akka dhabamtu barbaadu arra Jawaar hin arrabsu. Osoo Jawaar dhugaa dubbachuu irra cichuun qabaanne ka Oromoo kijibuu barbaadu arra Jawaar hin arrabsu. Osoo Jawaar miidiyaa haqaatii fi dhugaa qofa irratti hojjechuu hin barbaanne arra ulee mukaa warri qabee deemuun sanii fi ulee mukaa akka achi keessaa dabartu warri barbaadu Jawaar hin arrabsan. Osoo arra Jawaar qabeenya ummataa kaayoo ummanni dhaammateef qofaaf oolchuu rakkina Jawaar ta'uu baatte nu maleedhaaf hirmaata sheerii godhee fi arra Jawaar ni faarsiti nu maleen hin arrabsan. Rakkinni Jawaar rakkinootaan isinitti meekana. Namoota gaa waan kanaan faallaa tahaniitu namoota waan kanaan wal miidheetu namoota rakkinni Jawaar kun tarkaanfachuu dhorkiteetu arraan tana gareedhaan addunyaarra wal jaaree Jawaar irra bobbahaa jira jechuudha. Jawaar irra bobbahaa jira. Rakkoon Jawaar duuba furmaata Oromooti. Rakkinni Jawaar rakkachaafii jiru. Rakkinni Jawaar cinqachaafii jiru. Rakkinni Jawaar arrabsamaafii jiru. Rakkinni Jawaar qubni itti laatamaa jiru. Ha isan geenya gadheen Oromoo jeesaa ture hundi. Kashlabbeen Oromoo saamaa ture hundi. Hattuun Oromoo irra biratti amanamaa taateen beeyne hundi. Gati galoon namaa kaarraan tana silaa katambarrii Jawaar eeguun dandeenya hundi. Mooraa Jawaar ajjechuun dandeenya hundi. Ka Jawaar kabajaaf mana isaaniitti itti dhaqu hundi warri distii fi hokorsaa arraabu arraan tana Jawaar arrabsuun maqaa rakkoon Jawaar Oromoo tan ol qabuu taateef rakkoon Jawaar Oromoo ol qabuudha. Warri Oromoo qaqqabuu barbaadu arraan tana Jawaar irratti addunyaarraa guboo ba'an Oromoo ol qabuu jaalachuun Jawaar eega rakkoo taate ka arrabsamu jiru nuhi malee Jawaar miti. Ka arrabsamu jiru Oromoodha malee Jawaar miti. Ka arrabsamu jiru ummata Oromoo ka inni ol qabuu barbaadu sani malee Jawaar miti. Arraan tana Jawaar ummata Awurooppaa wajjin haasee gamana dhaqe gamas dhaqe gujaan itti qoosuu fi qishnaatti godhuun ammata 40 guutuu addunyaa tana keessa yaatanii waan adda addaa dalagu jirra jettanii jireenya keessan ooffachaa turtan. Arra Jawaar san godhuun itti dhiisee jaartii fi ilmoo isaa mana keessa dhiisee deemee addunyaa tanarra hulayyuu dhadha'uun manayyuu dhaquun bakkayyuu dhaquun Oromoo tana hulayyuu biratti bakkayyuu biratti beeksisuudhaaf tattaafachuun isaa carraaquun isaa warra mootummaa adda addaa bulchu biratti hulaa isaanii dhadhee isaan dura deddeemuun isaa eega rakkoo isinii taate warri Oromoo qaqqabuu feetan hundi wal jaartanii duula badaa Jawaar irra bantanii jirtanii jechuudha. Duula kana Jawaar irraa ittisuu ka qabu naafi isini Oromoo hunda nama Jawaar tuquu fi Jawaar arrabsu kaayoo Oromoodhaa arrabsu jiruu fi kakka Oromoon hin mul'anne taasisuu barbaadu ta'u xiqqoo takka mamuun qabdan. Xiqqoo takka. Bar Jawaar arraan tan hay Jawaar ka'ee Ijipti dhaqee mallattoo osoo hin jiine goggooyduusi haqee jechuun hojii achi raawwachiisuun maa hojiin san hin hafidhiidha. Maaf achi dhaqeedha. Maaf bakka sani mul'ateedha. Sodaatee achirraa hafee maan nuti arrabsuu hanqanneef arrallee mallattoo inni mallatteessan isa qishnuun qilleensarraa takkuma takkaa miti miliyeena takka OMN bu'ee irratti adeemu arrakkootii miti. Diinaa hojii diina Oromooti hojii wal qabee jira. Arraan tana namni diinaa kan dhabamsiisuu fadhu tokkoffaa Jawaar. Kan dhabamsiisuu fadhan miidiyaa Jawaar. Miidiyaa Oromooti. Namaan Jawaar. Hay Oromoon arra Jawaar irra duultoo kaguusa wayyaaneef oolu jiru moo hatumsa Oromoof oolu jiru. Akkamitti yaanna. Arraan tana akkamitti namni tokko kamishiinarii keessa guddatee dubbii Oromummaa hin beekne. Ka Oromoon
salaatu hundi diinatti fakkaattuu fi ataguitti fakkaattu ka qabsoo oromoo keessatti ilmi islaamaadhaa qabsoo oromoo hogganuudhaaf haraamitti taate haqa himna oromoon islaamaa qabsoo oromoo hogganuu irratti haraam isinitti taatee jirtu warra saniitu arraan tana deemee Jawaar qeeqa Jawaar irra waa barreessa Salamoon Ungwaashee maafiyaa guruupiin nu maleedha successful ta'uu dadhabuun isaa kamudatte eeganii fi inni investmentiin inni wayyaanee hojii qabu gasaaxilamte booda Professor Asaffaa Jaalataa akkasi eega isaan kun gasaaxilaman booda joollee hin mul'atinii fi joollee hin beekamneen warra maqaa oromummaadhaa oromoon fakkeessuudhaaf jijjiirrate hunda fidanii jechuudha maaliif joolleen tu waan kana gootii laaluun barbaachisaadha jechuudha keessa gasseenanii arrakkinni Jawaar dhugaadhaan qabu yoo jiraate kaniin asii olitti isinitti hime kana warri rakkinni kun kaayoo keenya gufuu nutti hayattanii amantan hundinuu warra wanni Jawaar godhu jiru kun waan isin godhuu barbaadan isinirraa hongeessu jiru hundi lafa jala maqaa adda addaa baafattanii siyaasa nyaachuu Najaat baafattanii siyaasa nyaachuu Samiiraa baafattanii siyaasa nyaachuu Sabboontuu baafattanii siyaasa nyaachuu Beekam baafattanii maqaa jijjiirrattanii yaa'uudhaan duula adda addaa Jawaar irratti hogguu gaggeessitan Jawaarii miti ka tuqu jirtan Oromoota dhageeffadhaa waan isin arkachuu barbaadan isin hongisuuf Jawaar maaliif jawwee eegeen dhawanii yoo dhawaniis mataa dhawanii jaaniif tanaaf Jawaar mataa yoo dhawan kaayoon Oromoodhaaf wanni inni Oromoodhaaf rakkoon inni Oromoo mul'isuu jaalatutun rakkoon inni haqa dubbachuu fadhutun rakkoon inni dhugaa himuu jaalatutun rakkoon hiraa ummataa hujii ummataatiif ooluu barbaadutun hundinuu harkaa fashaleessuudhaaf Jawaar irra bobbaanii Jawaar jalaa nama deebisu kaayoo jettu shanee murteessitee lafa keesseeti projecti adda addaatiin ummata kafaltee fi hojjechiistu uumtee kaan namichi English second language maali university maarritti barachuu jiru level 0 English second language in level 0 irratti barachuu jiru moraalumatti dhufeetii fi hamilumatti dhufee Jawaaritti qeequu danda'u hin qabu akkanni maaliif mucaan kun ka biyya tana dhufe Asaffaa Jaalataatu intala isaatiin fide graduation intala isaa irratti dhufe hoggu graduation intala irratti dhufu immoo yoo waan nu maleen jetteen godhuu baate biyyattiin deebi'an sodaasaati tanaafu kara ergan dura inda ayna suwur jechuudha akka nama gaarradameetti wanni saggaaree Jawaar irra duuluuf warra dirree bee Jawaar irra loluu dadhabee fi Jawaar arrabsuu dadhabeetu isa kana gaachana godhatee irra bobbaasaa jira gama biraatiin maallaqa isa kanaaf akka kafaltitti himan kaniin ani isin saaxile lafa jira gama biraatiin Oromoo nyaachisi nyaadhuu keessatti ONN Oromoo nyaadhuu nyaachisii keessatti inni kun dinqaa fi maarriyyee mixirqoojee achi keessa deemu jiraachuun isaa beekamaadha isa kanaatu gaa yoo waan kana hunda godhuu baate sooftii sagaraa buute ta'a የተላከውን ካልፈጸመ ሽንት ቤት የገባ ሶፍት ነው የምትሆነው ምስጉንዬ የኛ ምስጉን ተናቡ Jawaርን ሌት ተቀን ተረባርባችሁ የምትሰድቡት ከጠላት ጋር የኦሮሞ ጠላትነታችሁን ጋድ ስታወጡት ነው ዲኑማ ኦሮሞ ከይሰረጋ ጉዳይ ፍረተ ጉባተኒ ከን ዲናው Jawar ይረቦባተን ጀቹ كاروان نمارة أنا ملسو وربادو نمارة نبلسوم سو وربادو ركدولو برو خدو فردولو رانديبو أكيد أبسون أس جيسة تانوما أمات أفرتم غوتو أمات شنتم غوتو ونيتك أبسون لام شويته تان دمك أوني جنوفيس تانيت ونيك أي نوفنوت أسرع نوفني هرارا سودان كمنو هرارا نما عرب سودان كمنو جالل أورمو كمنا كنا متوقت نما أول دلغني جرانا وني أسرع نوفنيك أي نوفن جرت أورمو ما يونتين أمو وان إنتانة دبا نمرت ديمو في أولولا بدا نمرت ديمو هقولالو نقبني تجدتو سني نجرايتو خبر أورمو فين كبسا وجو خبر أورمو فين قباجو خبر أورمو فين لولا جو أكم قدو تيسن خليبر يجارة واني خلي إسن جارة قوتن هندي قد ديبيه برارانتن Jawaari رقودو جرتني بر بطبع بركند كتالاتاتشم غارا كأورمو وست
warra gogoomee nama jala deemu malee hiikaa hin qabne warra harki isaanii yakkaan dhiqame ni garra magaalaa nuti jirru tana hunda keessatti fi ollaa nuti jirru hundattu bakka iyyuu warri dhiigni harki isaanii dhiigaan dhiqamee fi baxiqmaat namni akkamitti xiqmaatiqimiin qabamee kaayoo kalee dhaabbateef arraan tana jijjiira የቤተ መንግስት ስኳርና ድንች ነው እንዴ ማሉማ xiqmaatiqimiin namni jala dhaabbateef saniifu kaayoon juwaar wanni juwaar dhaabbateef dhugaasaniif wanni juwaar dhaabbateef haqa kanaaf haqa kana warra dabsuu barbaaduu fi haqa kana warra balleessuu barbaadutu waan kana hunda godhaa jira jechuudha itti dhiisuun qabnu callisuun qabnu nurraan eeggamtuus tarta kana hobsa chargeran itti faa arraan tana guyyaan sanifu ummanni qabeenyaan ergaman kun daldalaan deeman tun kaayoo oromoodhaa gufachiisuudha jecha juwaari irratti halkanii guyyaa onni bobbahaa jiraniif fadhaniitii miti takka kaayoo oromoodhaan qaban lama ammoo oromoon tun akka milkooytuun barbaadan sadeefa akka juwaar kun nagayaan qabsoon isaa oofamtuun barbaada sodaan isaanii maali juwaar boru dhaabaan gabbahan sodaa isaanii guddaadha guyyaa juwaar dhaabaa fi humna qawweetii fi waraanaatiin gabbee nuu dhumatteen sodaa isaanii guddoodha jechuudha dhageeffadhu juwaar as keessa yoo jiraatte anna masiif gaara deemu kai qadaaba uumi gabfudhu uumi dhaaba labsi dhaaba badin takkittiin ati haqaan qabdu taniin akka nama tokko sittimu dhaaba oromoodhaa adda bilisummaa oromoo fudhattee alaabaa fudhattee qeyroo biyya keessaatti labsuu dadhabuu keeti godhi takkittii tana sodaan isaan sirraa qaban maali juwaar boru gabbeeti adda bilisummaa oromoo nu harkaa fuudhee alaabaa fudhatee oromoo irra labsuu taata jettu sodaa qaban godhi tana godhi በመንደርና በሰፈር ተደራጅቶ የሚንቀሳቀሱ ማንኛውም ወሪ ገንዳፊ ቀየዳ ወልቀቤደም ከቀብሶ ኦሮሞ ከይሰ ጊዜ ሁንዳ አከ ገልቻ ምስኪናት ኒራ ጉራን ሁንደራ ሹሞ አማረተኔ አንገተኮ ታንገረ ዳባት እርገን አንገተኮ አንቢፈተኒ ከረጋን እርገን ሁንዲ ቀብሶ ተነኛቹ ፊ ቀብሶንቱን አከላምሾ ይተቶጀቹ ራንቴ በነገተ ጅረን ይሳኒ ጁዋር መሐመድ አስከይሰ ጅርተን ዮ ደገይሰ ደገይ አደ ቢሊሱማ ኦሮሞ ፉዱ አላባ ፉዱ ለብስ bakki tokkittiin si hafte takkitti tana ta isaan illeen sirraa sodaadan takkitti tana duuzaat an nama duraati siif gaara deemuuf wallahi laazimul karim an nama duraati siif gaara deemuuf warra gaara si dhaqu keessa khaduraati an rabbii tokkichaan qiyaamaa seenuu sanitti si kakadha fuddu dhaaba adda bilisummaa oromoo fuddu labsadhu alaaba fuddu labsi qeyroo biyya keessa godhi annin deema duuzaat taa'ee haja alaa dalage ala kanaati takkitti tana badinati qabdu tana godhu dadhabuu keeti wanni ni arraan tana kasin geenya ka kophee kee xaraguudhaan hin mallee hundi yaada sirra kannatu የማንም በረንዳ ዳሪ ሁሉ ከበረንዳ ብሉ ፊ ቁሻሽኒ ኦሮሞ keessatti qabsaayitiin ture jawundi kadiga oromo kukuma ture kadiga oromo tuuta ture hundinu wanni sirratti arraantan khofo gabbaafatee fincaanuu barbaaduuf adda bilisummaa oromootii fi kaayoo alaabaa fudhataa sodaa sirraa qabanii sodaa isaan sirraa qaban kana dhugoomsi fudhu oromo miliyeena meeqaa si duuba jira takka badiin teetana juwaar badii lamadaa juwaariif jaarmayoota fi dhaabota si jaalatan ummata si kabaju wajjin humna garee ummadhu sosoy dhaabni shaneedhaa yoomiyyuu nu maleen yoomiyyuu si jeesurraa boodan deebitu tananaaf guyyaadha yoomiyyuu because ati kaayoo isaan deemaniif assassinate godhu jirta waan isaan dhaabbataniif assassinate godhu jirta waan isaan jaalatan assassinate godhu jirta oromo dhoqaysuun kaayoo saaniiti ati sanar kaballeessu jirta oromo ukaamsuun kaayoo saaniiti sanar kaballeessu jirta oromo kijibuun kaayoo saaniiti sanar kaballeessu jirta oromo hatuun kaayoo saaniiti sanar kaballeessu jirta oromo gandummaadhaan numaleedhaan oofuun kaayoo saaniiti sanar kaballeessu jirta
Oromotti amata gada waan odiitan taaneen gowwomsaa maallaqa harkaa gurrachuun kaayoo isaaniitti san harkaa balleessu jirta. Ummata Oromoodhaa hammattee fudhattee deemu jirtaaniif jalatti keessaa fi alaan. Sodaan isaan sirraa qaban adda bilisummaa Oromoo tanaas fudhateeti alaabaas fudhatee qeyroo biyya keessaa uummatee labsee dirree adii irratti nu malee nu hambisuu ta'an sodaa isaan firraa qaban duusaat godhi. An nama duraati siif gaara deemuuf. Godhi badiin takkittiin ati qabdu tana. Dhaaba Oromoo wanni sirraa eeydu miidiyaa gubbaa teessee miidiyaa irraa hojjechuu qofa osoo hin ta'in jaarmaya adda bilisummaa Oromoo fudhattee alaabaa fudhattee kaayoo haara yoomsitee jechuudha. Kaayoo bara 40 jaarraan faan barreessanii yaa'u jiranii beektaa isaan kun. In 21st century. Kaayoo amata meeqa dura jaarraa abbaa gadaa faan elamoon faan obboleeyyan keenya kan baalee fi Qanaarsii wajjin barreessanii arrallee yaa'aa jiranii ni beekte. Fuddu adda bilisummaa Oromoo fuddu alaabaa haara yoomsi kaayoo fi heeraa fi seera isaanii godhi humna waraanaa biyya keessa jaari qeyroo hoggana waraanaa biyya keessa godhi labsi diplomaasii biyya alaa hojjedhu taa'i siifiin deemaan ka duraati. Duuzaat tana wanni isaan sirraa sodaatan tanaafi osoo ati asin geenya ajjeesuu qabnaa dhabamsiisuu qabna jedhanii halkanii guyyaa wanni sirra dalaganiif. Yoo Amaarriinis Jawaar arrabse yoo Wayyaaneenis Jawaar arrabsite yoo sabaa sablammiin biraatis Jawaar arrabsite an Oromoodha kajoos akkamitti Jawaar arrabsa akkamitti namni an Oromoodha je'ee fi yaadu ka mataan isaa ol dalagu ka dubbiin Oromootun akka fuuldura deemtu barbaadu akkamiin Jawaar arrabsa diinummaadha malee addi bilisummaa Oromoo abbootii teenyaa jaare alaabaan teenya nama hayyamatti gaafannu hin qabnu lafti Oromiyaa teenya warra bakka biraarraa dhufee nurra qubateef fi warra Oromoo kan Oromoon ta'ini sabaa sablammiidhaan wajjin biyya teenya keessa jiraatan hundaa'u nagayaa fi jaalalaan gammachuudhaa fi wal kabajaadhaan wal danda'uun miti wal kabajaadhaan akka Oromoo takkatti wajji jiraannaa jiraachaas turrees isaan kana warri sabaa sablammiidhaan wajjin diina waliin nu taasise. Isaan kana warri sabaa sablammiidhaa wajjin duudaa garaa nu taasisee qaawa akka dhabnu hurruma akka dhabnu sabaa sablammiin hundinuu akka nurra duultu ka taasisaa jiru. Arraan tana hunda tolchuudhaaf tattaafachaa jirta. Gamanaan si shakkan wanni guddaan isaan sirraa sodaachaa jiranii fi isaan sirraa baaragaa jiran adda bilisummaa Oromoo tana fudhachuu taa'adha. Tanaaf masaanuu ONN kan si cinaa fidan. Arraan tana nama qaanyiin qabne meeqaan harku jira jechuudha. Kakkalee OMN cinaa dhaabbatu arraan tana ONNif caca'u. Kaayoon maaliif? Nu malee keessatti aangoo harkachuuf. Oromoon bilisoomuu miti. Nu malee keessatti aangoo harkachuuf. Sabni Oromoodhaa kan kalee kaayoodhaaf dhaabbate. Namni kalee kaayoodhaaf OMN gargaaraa ture. Ka OMN cinaa kaleessa dhaabbataa ture ka OMN cinaa kaleessa gargaaraa ture arraantan OMNif tokkoon isaa maraataan tokko gizee cacee nama ganda keessa mataa dhooyfatee kakaasuun ni harkaa jechuudha ganduma nuti jirru kanattuu ni harka qaanyiidha qaanyi hawaasni Atlaantaadhaa galatooma waan isin gootan agarree jirra qabsoo Oromootiif miidiyaan nuti gargaaru tokko qofa jettanii diddanii jirtan arraantan waan biraa isaa walii qindeessanii fidanii garsiisaa turan we know that. Tanaafu Jawaar Mahammad Oromummaan dhalootaan qabda. Maqaa jijjiirratteeti mi harkatte. Arraan tana Jawaar ta'uu keetiif maa maqaa Islaamaatiin deemtaa miti maqaa Oromoo baafadhu jee kasi qoosuun harkaa jechuudha. Qushaasha saree naman geenye. Saree namoota sareetaan kan naman geenye ka arraan tana arrallee jechuudha. Maaliif mishiinarii keessatti akka inni guddate saniitu warri maqaan isaanii islaamummaa qaban kun qabsoo Oromoo dursuun qabani isiniitu irra beekumsa qaba isiniitu irra dandeettii qaba isin namaan deemuu malee nama dala deemuudhaaf hin uumamne yaa ilmaan mishinariidha yaa ilmaan mishinari keessa guddate warra nu maleedha isin namaan deemuu malee nama jala deemuuf hin uumamne jettanii achitti isin barsiisanii achi baatanii Oromoo irratti Oromoon bilisummaaf mataa isin jala qabannaan Oromoo irratti alboo wayya galtan jechuudha. Ni beeyna bakka isin irraa fiddan
nuti missionary timbaranne qayuma haadha abbaa keenyaatti oromummaas baranne dhalootumaan fudhannees amantii teenyaas kabaja qabnaafis amantii biraatiifis jibbaa nama tokkoon qabnu amantii takkaaf jibbaan qabnuuti ammoo missionary miti nuti kaayoo missionary tin iyyaanu warri kaayoo missionary tin yaa'utu arraantana Jawaar irra bobba'u jira mataa dhooyfatee jechuudha mataa dhooyfatee nyaatni nuu kannameeti miti nuti kaayoos kanuu himan እየመገቡን አይደለም እንዴት ኦሮሞ ማጥፋት እንዳለባቸው ለኛ የተሰበከልን አከቲኑ ተበቺሳቲ አቦቲን ተኛ አቲ ኦሮሞ ዳየቻቲ አከቶልኑ ደርባ ሃዳባን ከኘኑ ጉዲሰኑቲ ቀበኒ ኛቺሰኒ ኦባሰኒ ቲሚቲኑ ካከሲቲኑ ጎደኑቲ በከቡሉ ዳብኔቲ ሚቲ በከቲር ከኑ ዳብኔቲ ሚቲ ተነሁዳቱ ወሊ ቀበሜ አራንተና janjoytu demtundatu arrantana nama hujijiru nama galgala ganama hujijiru dubbat loqotni arrantana addunya rabbatu jiru loqota kami let's talk the truth loqonni gana oromiyan tu yobili somteu kitabni oromo da kan biya keessa tamsasau jiru gana haretti bakkarra dufe debisu tenya isimbar warra loqota arsida dabamsi surrat hojjechaa ture loqota jimma dabamsi surrat hojjechaa ture loqota harargeeda keessaau loqota harargeeda dabamsi istani bar arrantana hararge ilmaan hararge kan dalachaa deemu jiran kun hundinuu bar afaan oromoodha hindubbatan kanaannoo isaaniiti loqota isaanii aksantii isaanii hindubbatanii bar kijibaa kun obboleeyyan keenya xixiqqoon biyya keessa jiran bar arrantana afaan jiddu galeessan na dubbatanii bar afaan ada baaqiyaa na dubbatanii that is wrong sanu wrongida namni tanana taajjaba bar sanu tanana taajjaba yoo namni akka harargeetti loqota isaati waa barreesse qubeen akka gandaati dhalatteetti hin deemtu akka loqota keenya tanu bira laaftuu si bira jabdu tanu bira furdoo si bira qallo tanu bira faaruu si bira tarraba aksantiin keenya waladda akkitti makmaaknu waladda akkitti waa faarfannu waladda akkitti sirbinu waladda aadaan teenya waladda waa meeqa keenyaa waladda tunundinuu kabajaa dhabdeeti arraantana namni keenya sagaluma aksantuma isaatiinuu yoo qubee waa barreesse as gubbatti ni taajjabama hayyoota nu maleetiin we have to defend our rights we have to defend ourselves kayo oromo da dukkaneensu fi hanqisu irratti warra garee wal jaaree diinagdee buusee sossoo jiru jira ummata oromoon ta'in ka oromoo ta'es ka gowwummaadhaan deemaa jiruu fi ka yakka hojjechaa jirutu jira jechuudha tanaafu nuti ummanni sobaan warra yaa'uu fi dhugaaf warra dhaabbate cinaa dhaabbachuun yeroon amma Jawaar Mohammed ni dhageessaa gurra keetiin yoo rabbiin si beeksise dhageeffadhu adda bilisummaa oromoodhaa fudhu alaabaa fudhu biyya keessaa humna waraanaa jaari hoggansa godhi labsi anka duraati siif deemuudhaaf gaafa ati kana gootee an deemuu hanqadheen oromoon tun na hataa jabdu oromoon addunyaarra jirtu naataa jira rabbiin qiyaamaa fuula isaa dhaabbadheen si kakadhee jechuun ready to go wanni ushaashni hundi asirra teessee tasin geenyee fi ta onnee hanga keen qabne ta kutannaa hanga keen qabne ta beekomsa hanga keen qabne ta oromoof hanga keen carraaqin hundi cilfaa warri isaanii itti kannaniin qabanii si mizaananiif hin jirtu jechuudha tanaafuu Jawaar isaanirraa gabbee dubbachuun isaaf haqaa miti Jawaar isaanirraa gabbee haasa'uun sadarkaa isaati miti barda hin gadda yoo namaa galte OMN Minnesota irratti nuti diinni keenya wayyaanee qofa jee bar nagaya dubbatee ture nuti adawwii biraan qabnu diinni keenya oromoo qofaa jee bar karra fulleeffannees oromoo maali diinni keenya wayyaanee qofaa jee bar karra fulleeffannees wayyaanee qofaa jee jira waan internet irraa haasa'umaa kana deebisaa kannaa nuun jettanii nuti diina dhageeffannaa ganamaa galgala ijji teenya diinarra jirti yeroo akkamas deebinee tanarraa haasa'uu dhaqqabnaa jee didee bar
akkas jeeddi deebar duuba irra gaddeebi'ee inni akka waan tan irraa haasa'uu barbaaddanii tokkoon tokkoo keessa warri mana kana keessa jirtan feete Wallagga dhalata feete Arsii dhalata feete Jimma dhalata ilma Oromoo qulqulluu kate kan nu maleedhaan vaayirasni nu maleedha isin keessan seeniin infected in ta'in ka Oromummaan dhugaa isin keessa jirtu hundi we have to defend him and his vision isaatii fi kaayoo isaa waan inni hojjechuu jiru bararra silaa Oromoodhaaf dhugaan dubbadha jechuu baate kabajamee deemaa bar osoo har'a Oromoodhaafin sagalee fi gurraa fi ija uumee deema jechuu baadhe nagayaan deemaa bar osoo har'a Oromoodhaafin haqa dalagajee oliiga kaachuu baatee bar nagayaan deema osoo har'a bar Oromoodhaafin kijiba waan miidiyaa keessatti waan Oromoo gowwoomsaa hin hojjedhu silaa jee bar har'a ni faarfamaa bar osoo Oromoo tana bar dinaggeesiidhaa adda saammannu jee warra nu malee kanaaf xiqqoo raabsii ergee fi nagayaan deemaa bar tana hunda godhuu dideeti arrabsamu jira isinii jecha arrabsamu jira Oromoo jecha arrabsamu jira isinii irraa dhorkuu qaba isaa miti kafirraa dhorkuu qabu isin ilaasittuu yoo wayyaaneen dhuftee isa boksiin dhooyte as baatanii warra namarraa dhorkuun fakkaattanii ugizeen akkanatti isin laaluwan ka isan geenye tashlaakkaan hundi teessee isarraa gizee haasoytu afaan hin qabachiistanii deemee adalagu yoo fadhe nuti bar warra kaayoo teenya nyaate gurguratee fi kaayoo teenya dabsee fi gabrummaa jala nu torsiisee bar qabsoo teenya kannaa jechuu jirraanii bar hiikaa karaarraa jechuu jirraanii bar bara urmii teenyaa guutuu nyaattanii dhuydanii malaamaltummaa daleeydanii qabsootti taphattanii ilmaan Oromoo obboleeyyan keenya meeqa ajjeestanii ka qabsoo bee qabdaniiti hiitanii akka malee godhu jirtanii meeqa gurgurattan wayyaanetti gee isinii fi hiikaa karaarraa jechuu jirraanii bar haqa qabnaa bar qabsoo teenyaaf jechuu jirra bilisummaa teenyaaf jechuu jirra bar diina jalatti isin basaasne jechuutti hin jirruuni lakkee akkumatti jirru kanatti itti fufuun nu ta'a jaaniin nu didu jiranii bar isaanoo akkuma isaan itti jiran kanatti itti fufuu qaban jaanii jarri kaanis isaaniif falmuu jira bar akkamittan harkuun nama dhibdi ilaa yoom namatti callistanii eeydan jechuu ka qabdan hayyuu qabdan hunda yoo eeggachuu hin dandeenye kalee jaarraa abbaa gadaatti dhiistaniiti hanga huntuuta kalchanii kaayoo isaa harkaa fudhatanii saamanii islaamummaan deema janii waan kalee jaarraadhaan qabsoo islaamummaatiin deema jan arra Jawaariin miidiyaa islaamaatii janii arrabsutti hin jiranii maali mataan isin hin dalagu akkamitti ustan maaliif usna eenyu jecha akkana jee arrabsamu jiranni kun nu jechaa bar Oromoo jecha nurraa dhorkuu qaba diina sadarkaa isaanii gabbuunee arrabsinaa jechuu sadarkaa isaaniitti arrabooda gocha Daawit Ibsaa ilaa arraa daleeydanii fi warri magaalaa iyyuu keessa jirtan hundi isinittiin gabbaasuu ta'a yakka keessan takka takkaan hangana kadhattanii cal jechuu jiruu fi kadhaa meeqa oofu jirtan kanaahu takka takkaaniin isin gabbaasu ta'a takka takkaan ka ganda kana gandaanan jirurraa eegalee jirtanirraa eegalee jechuu annama xiqqoo takka abbaa fadhe sodaatu miti dhugaa qofatanii naan sodaadhu malee tanaafuu qabsoo Oromoodhaa isin harkaa doomsuu irratti warra amata 40 guutuu dhabamsiise jala taa'aa jee namni nama waan kana sirreessuu barbaadu irratti gizee duulu akkamitti cal jettanii ilaaltan hay maallaqni kafalameet mucaan kun maallaqni kafalameetii fi miseensa adda bilisummaa Oromoo irraa shaneerraa maallaqni guurameetii fi kafaltiidhaaf isaa ergamee niiraasa nyaatee duula kana oofu jira bar Salamoon Ungaasheetii fi warri biraa warri Jawaari irraa numalummaadhaan aara qabanii fi mufannaa qaban hundi duubarraa ta'aniiti iskiriinarraa dhokatanii waan kana dalagu jiranii bar hin agartanii hay saniifuu nu jecha Oromoo jecha akkana ta'u jira irraa dhorkuun dirqama keenya jechuu irraa dhorkuun dirqama keenya warra niiraadhaan kaayoo ummataa dura dhaabbatu warra hireedhaaf kaayoo ummataa dura dhaabbatu warra waan nyaatu jecha kaayoo ummataa dura dhaabbatee ummata rabsu akkamitti itti callistan sabliina kun qaanyiidha bawa akkamitti Oromoon cal jettii waan akkanarra qaanyii anin fadhu waan akkana amreed Jawaar Mohammad yoo rabbi si dhageessise dhagee adda bilisummaa wanni takkittiin ati siyaafte takkittii tana Oromorree wanni irra guddaan si calsi jetteef waa lama sirraa shakkii qabdi takka ati miidiyuma kanarratti haftaayii si sodaatte lama qabsoo irratti ganni seen taayii amantaa jettu si keessatti gaxina garre Oromoon
angaara galisin jechuutti hin jiru waa lameen kana ofirraa hambisuu dandeesse takka adda bilisummaa Oromoodhaa fudhu alaabaa fudhu biyya keessaa humna jaari godhi arreedidha sin jeeti deemuudhaaf takka kun yoo tana goote Oromoon keessaa alaa hundi takalee wayyaanee girgireessaa turtee fi taarrallee girgireessuu barbaadu hundi si jalatti hiriiruurraa wanni hin deebineef hin jirtu diinni nu hangam takka akka ati ummata biratti keessaa alaan fudhatama qabduu fi mootummaa isaa kanaaf sodaachisaa fi yaachisaa taate si beekeeti shoorarkummaadhaan siimatee jechuudha. Ka diinni Oromoo shoorarkummaadhaan siimate anka Oromoo kamittiin nagaa sirratti darba. Osoo badii feetaniin tolchaaf balleessiteewu. Osoo soba feetaniin godhaaf gooteewu. Osoo waan hin tolle meeqa waan dogoggoraa meeqa afaanii si beewu. Akkamittiin sirratti duulaan. Diinni nu sirratti duulu jira. Diinni nu si jeesu fadhu jira. Diinni nu Oromoo tana namni ifa baasu deemu. Oromoo tanaaf quuqamu ka jiru. Oromoo tana rakkoosi keessaa alakka dhageessisu jiru. Isa jaanii sirratti duulu jira. Anoo tumsa eenyuuti kaniin sirratti duulu. Yoon tumsa diinaa ta'e malee. Enough is enough. Juwaar isinii jecha arrabsamu jira Oromoo. Juwaar isinii jecha xiqqaachu jira. Juwaar isinii jecha qubnitti laachamu jira. Juwaar isinii jecha keessan geenyetti tufu jira. Juwaar isinii jecha katti geenye hundinuu afaan isaa keessatti alal irraa guuru jira. Dhoorkaa irraa hayyuu keessan irraa nama. Dhoorkaa haa dhoorkinu. Arrabooda nama isa maqaa kaasuuf isa wanta jahu hunda tarkaanfii barbaachisu lafa barbaachisetti irra fudha. Fudha. Yeroon arrabooda wal sossobnu hin jirtu wal sirreessuu danda'u qaba namni kun wal sirreessuu danda'u qaba yoo akkas taate qofa namni hayyuu keenya nurraan tu'in osoo kalee warra jaarraa ajjeesuu qabu dhabamsiistanii arraan tana uummanni kun taa'anii Juwaar